Idriin isin tolte maal si kolfisiin jedhee. Lubbuu achii qime. Viidiyoo beeku jedhaa Oromoon kan hin jenne irratti. No viidiyoo dhi. Achii qime. Siquu hin barbaanne lubbuu. Uff ani waan maal takka na aarsu beektaa? Ati immoo Biyaas dhaggeeffadhu sittan hima. Ati koo geetaan ganama faa gaafa hirriba kee hoggaa waa siin jedhee na gammachiisuu qabda. Yes, lamin gizeen hirriba kee kana yoo nan gammachiisu ta'e yoo amma ati na gaddisiiste ani guyyaa kana guutuu namumaan wal lolaa oola inshaallah. Guyyaa kana guutuu namaafa wal dabaddabi dabaddabi nu godha. So sanaaf jedhee waan ani siin jedhuun manaa gochuu qabda laa. Maa na jaalatta? Lubbu fikirii keessa maaltu jira beektaa? Waan na gadi hin jiru. Waan sitti fakkaatu. Wal dhaga'uu waan na gara alle. Ikkuma sanaafuu kan taa'u ilaa dhagee dhagee amma sitti hima. Siin dhaga'u si jenna. Dhaggeeffadhu. Achi ka'i dhaabbadhu sitti hima. Baay'uma bareeddeerta naa ka'i achi. Faxaarii wayitti gissuu seexanyaatiin hima congaarra. Kaammaa sii kaa rakkoo miti. Garuu wanta tokko sitti himuu barbaada. Kan boruutu si hinuma naa kaata. Na dhaggeeffadhu asitti himuu barbaada waan wayii. Maali beektaa? Ani gaafa waan wahii godhinaan jettee ani xiqquma jee bakka naa raddamuu qabda. Siin taraddoon maaliif beektaa waan kabbaadi siin gaafadhu. No way! Ana masaatii kana ol ka'uun barbaadu. Ani dammoo nan barbaada. Mikniyaatum mikniyaatum Nagaya amma halkan qixxee kana sitti dawwalee ka'i dhaabbadhu siin jechuu hin danda'a. Hin dandeette kaayisoo keessun Kunis maal dawwaltee jiree dawwaltee jirsun dawwaltee jirta walumaa galatti already. Ikko kunis maal rakkoo qabaree jassammaa sitti koo ofii keenya fataa jenna faamilii keenya fataa goona. Ati dammoo jechuudha giggimmi siggixxi hin jedhin kaa lubbuu minna hunde. Ani hin dhufeen jenne si jenne kana hunda ofii jette sii galee miti. Kana innoo amma ati dhagaye yoon jechuudha mataadhaan illee dhaabbadhu siin jee kaa. Hinumaani bakka ati ana biratti ilaa dhaggeeffadhu. Ati faamilii kiyya gammachiisuuf jettee yookaan isaan tabsiisuuf jettee kanarratti waan hin taane raawwachuu qabdaa? Amma ka'itoo jechuudha. Push-upii 60 hojjedhume. Maali jechuudha ani nama ammaati dhaggeeffadhu. Sirriitti xankaarra wayii ta'uu qabda laa. Gaafa ammoo wal bira dhufne yaa'u gaafuma wal fuudhu suni dhufellee akka harka takkaan qabde shirkirkirkir na gochuu qabda. Sanaafuu amma laa ispoortii hojjechuu qabda. Waan kiiloo 60 ol fuutee shikirkirkir gochuu qabda. Maaliif ammasitti yoon tasa kiiloo 60 illee ta'e yoo waan kiiloo 60 fuute ol fuutee harka takkittidha shikirkir goote. Haanallee akkasuma jechuudha. Sanaafuu baxaamitti waan anan isiin dhaga'uu qabda. Ispoortii kana fa waan gibbidaa gibbidaa kana kaasuu qabda. Ijoon jechuudha na baadhu deemi faa siin jedhe kana jechuudha. Inshaallah harka takkittiidhaan kinoo laali akka nama boorsaa harkarraa baatutti jechuudha. Na baattee deemuu qabda. So kanaafuu amma maal gochuu qabda? Amma sa'aatii kanatti hoggaan push-upillee ka'i buusiin jedhe hin buutaa. Yoo namni ispoortii hojjedhu siin jedhe hin hojjettaa jechuudha. Kan kana siif jedhu osoo hin ta'in qaama kiyyaaf dalagaa hin galu. Kana bara. Ani qaama keetiif jedhee miti akkuma ati qaama keetii barbaaddu ani dammoo shirkirkirkirkir kan ji'a sana ani yoo dandeeche koo gaafumaan ol fuutu bicha humna akkasii argattee naan okay hin hojjete. No, ani koo si'ii miti ani tasii olii tu osoo waan tokko taate shamara waan dadhabu natti hin Keessa fakkaatu. jirru hin ilaaline. Dhagaa Ayyaa. ani si'ii miti tasii olii tu waan dadhabu natti hin fakkaatu shamara moo hin dadhabu never. Ishee oduma jennu kinoo amma an akka haadha faaxee an akka faaxumaa kana. Isheen dhimmoo isaan Jalatti hin duutaa dhiisi. Sirra galabbatamanii sirra gala sirra galabbatamanii jennaan jechuudha. Amma jalaa kaatuttu nabsee takkitti si baate takkitti si keessatti hafti. Hinuma fooqii wayii sirratti jige jedhii yaadi. Nu illee kan uumamti. No, ሲጀመር Basuma saasan yaadi mari'atu. Hai. Baay'ee beekame. Inshallah dhiirri qalloo hin qabdu jedhee amma ta'e Faaxumaa ol fuudhattee yaadda. Malee fuudhuu hin qabu. Garuu Jechuun hin yaadda ol fuudhattee amma danda'ee ol fuudhattee. Bara baadhadheen fiigaanii. Hai. Eeguu miti dhaggeeffata. Ol fuudhuudha gaafa jette tasa miilli ishii ka'ee jennaan achumatti gadaftaa ergixanyaa nani torban tokkicha mana yaalaa gulukoosiidhaan galtaa, torban lammaffaa dandeechee dubbattu, torban sadaffaa xiqquma xiqqoo dubbatta. Eebinati ishii ol fuute jechuun waggaa tokko keessatti fayyitee ofitti deebite jechuudha, sanuu caccabteeti. Akkas jedhin hin ko I'm strong already. No, ani dhiira jettee amma laali abbaa manaa Faaxumaa sana agartee ishiin akka waan xiqqishuu takkatti dugdatti baatte, namichi gini ol fuudhuudhaaf miti, yoo uummata isa makiina keessa jiran miila ishii yoo irra godhatte bakka akkasumatti baadhe jedha malee amma isaan inni baatu laa danda'ee sii galee. Ani dammoo akkasitti illee ni miti sii galee. Ani qalloodha waanan ta'eef ati yoo qalluma tan illee danda'ee ol fuudhu jette, inshaallah kun rakkina mataa keetiiti ka. Inde ani mukaan si'ii miti jedhee bar si'ii tanaa miti, si'ii xiqqishuu tanaa miti. Faaxumaa guddoo sana osoo fuudhii naan jedhanii osoo jaartii kiyya taate fuudheen deemaa. Hai. Fuutee deemu miti otuma jechuudha. Abbaa waan ofii akkamitti dadhabattee addaati. Faxaarii hoyi. Abbaan waan ofii no hin dandeechuu ergixanyaa teessitti maan. Hai. Hin danda'a. Hin dandeechuu. Hin danda'a isin jedheera bara. Faxaarii hoyi ana beekamu si beeka. Anatu beeka. Waan kiyyasitu naa beeka. Ati ishii ol fuudhuudhaaf gara jechuudha. Ganaa hoggaa 6 durasii ispoortii hojjechuu qabda. Inni ol fuutu dandeecha yoo ishiin amma tasa huqqatte malee. Lubbuu maal taate? Isheen ikkoo ispoonda ishii sun bichaan nama lama kophaatti baachuu barbaachisaa bara. እሺ በቃ dhiisi በቃ ቀየሪ waa'ee namaa biyya afaan kiyaasu. Rakkoo qabu Faaxumaan obboleettii xiyyaanna akkasii amma lamaan nyaawwate amma kana hundaan asitti mi'anii akka ati laa gobosii taate sirriitti waan ani siin jedhe yoo dhageeche, yoo nama kayi galabbaxami siin jedhe illee kayituma galabbaxami, rakkoon qabu ispoortiidha sun. Galabbatamu waa nama fakkeenyaaf live irra taa'ee live irra yeroo hin jiru sinasiraata biyya qabadhee haasee irraa bu'uu barbaada fi gadi irra siggatuu hin barbaadu. Lubbu jaaketti sirra jiru sana ofirraa buusime. Hin barbaadu. Ha, inshallah. Ani amma waa mucaan kun ganaa daa'ima innaa inni daa'ima anillee akkasuma akka wal goona gaayis. Mucaa yoo waa jedhe hin barbaadu jedhee jechuudha. Ammuma kana aara sinii galee. Ayyoo maariyaa nama jechuun simatu bara fakkeenyaaf waan maa nama jedhee. Dhagaye amma jaaketti ofirraa buusee lubbuu sitti himu. Hin fedhu. Rabbi jedhi dubartii dhiira dhiira taphattu fakkaattan buchuu jaaketti ofirraa buusi sittan hima. Hin fedhu hin jedhee biiftu. Sin dhaga'u. Anam ammaati mee fakkeenyaaf haga seentu seente waa meeqatti naa jijji garuu waan kana godhi sin jedheeraan. Inni viidiyoo baheen jiru faa akkamitti naan jedhe. Viidiyoo iyyuu bayoomsi hin jedhe nama. Yoo fedhe ishii taate Akkamitti mijatii hin jirre beektaa. No, nama keessa barbaada. Yoo fedhe sii taate ni baati, yoo fedhe siin taane akkanumatti haasofte jedhee callise. Viidiyoo bahee hin Ani dammoo waan biraa siin hin Kan jedhu. kee fedhe kan keetu kun barbaanne jedhanii. Lubbu qalamii mataa keetii kun hin bareedu. Qalamii gurraacha dibadhama booda. Yaa Rabbi. Hin diimatee wallaahi.